Yardan. Machi latte. Gaal iraatan goone. Nyaata galgala nyaatee oo. Iraata galgala nyaattee akkatti oolu nu beekan. Nyaata galgala nyaatee. Yaa. Eessa geessitee? Amma teessaa dhufu. Yoo. Ati qoy anjaartii deeti moo? Fireendii deeti. Jaartii yaa. Duuba jaartii beeyonte. Ati sa'a digdamii afur jawaanummaa laayifatumaa adiin sun ijaazaan dhufe. Maallaqaan ijaazaa dhufeen taatu furattee narraa. Haa. Kana wajjin bulloon gara galtee maaliif as naa teessa? Saaboo edoo jimbulle. Kayol beey. Edoo jimbulle. Edoo wajjin bullee beeku yoo haadhu kayol beey. Edoo jimbulle. Edoo wajjin bullee fi kayol beey. Biyya rabbi jaboo akka biyya Teedaa teedaa kutte. biyya tan akka humnaan jiraatan ni Teedaa beekamu. teedaa kutte kayol beey. Kayol beey arra waan biraana baafeeti mana kayol beey. Aboo obsitas gabbaa'e qabee har'a aanan illee bitanne. Kayol Dalagaan dala qullii beeyta. nyaachisa inni fi dheessa nyaachisa. Dalagaan Kuna ni jira kuna dalaga kutte sawwaa qeettee olii gad deddeemtee wayi nama sawwaa qeeru mee kasaara yaanta sawwaa qatti fileerudha. Dhaabaan walii dhadhaguutti akka sawwaa qaneeru. maali rakkoon? Alhamdulillah taara ciibu dalaga geesse taara ciibu dalaga geesse taan dalaga raayii fidattee bitta keenya buufattee kanneen yoo jiraattee anjaartii kee halaal khayrootti ol baatee hafuuti. Hai edoo jimbulle. Edoo ni Kan eegna qofaan qabaan sheehanuwaaritti dawwalan. yaa aboo Yoo dhugumaan sheehanuwaar fuugartee namni itti dawwalatee furmaata irraa akka taate amma sheehanuwaaritti sayaaboo biyya keenyattu namni baasee dha. asirraa qabu. Hasuutiitummaa hirriibummaa. Biyya keessaa nan dakalle tasbuutii fi jibra biyya jiru. Meena dhagee maqaa dhagee. Biyya keenyattu namni baatu maqaa isaa humni tokko jira bajaajjuuti. Sababii dalagateeti, biyyoon hafeeti, dadhabee dongoraa isaa ittiseera. Yaa iyyoo Sanuu raadiyoo irraa takka alalaafee bakka kayol beey. Waalaa fayyadee edoo jibullee raafuu dharraa furan guddaa. Yubbala kanas qabsi. Arraa furan yaa aanan illee qabanii kun dalagaa yoo jiyanii dalagaa. Amma isaan itti zaatan laafittee maallaqni bitaa bishaan qaama isaa fuutee amma isaan. Yaa aanan illee bitannarra yaa warri. Maallaqni fidoome. Maallaqa wajji. Baatii lamaan kuma afurii fi dhibba shan siffite meessa qabu. Maallaqa akka darraa kan kaa'e. Sararaan kaa'ee. Duuba akka soonatti maallaqa nyaas fiteeni. Wajjinis irraa maallaqa. Bitaan keenya tokko fuudhee jiraatanii fi kuma lamatanii fi dha. Duuba ani anjaartii deebiin. Jaartiiti. Haaqasitti qabu. Mee galgala boruu wajji. Maallaqaaf na feetaa. Maallaqa maka galgala boruu wajji dha namni har'a. Arraa of naa hayyuu. Wayyaa yoo rabuu baadhe gaashee anwaari nan dawwalta. Gattaay. Kalaas kalaas. Gattaay. Ayyee. Gattaay. Gaashee anwaara.